sababa kana hundaa kana ta'e haadha kana waan itti yaadatan osoo ta'u gara hawaasaatiin hawaasni keenya gaafa haati keenya jala darbeetu kana nu godhe ittiin waan jedhan uuma xiqqoo wayii ittiin godhamuuf hin jedhaan akka gootitti durichaanii malee wanti godhamu tokko hin jiru akka godhamuuf hin jedhu maala ta'u hin jedhu yoo godhamte birii 200 jala geessi kanaa manna silassi namni amalli nu bare haadhaaf abbaan yeroo ganda akiraa namarraa deeme ijoolleen hin facaati ijoolleen rabbi sin hin facaasin warra wal bira dhaabatee waliin ta'ee waliin ijaarratee wal eerumsiisee obboleessi keessan gaachana sinii ta'ee obboleettiin gaachana obboleessaa taatee warra waliin jiraatu rabbi sin taasisu waliin facaasinaa wal malee waan qabdanu kana booddee amaana rabbiiti waliin mari'adha kana booddee maalan qaba duniyaarraa jettanii waliin gatina waliin facaasina waliin mari'adha waan hojjetattanii rabbi sinii kenneen walumaan mana ijaarradha waliin mari'atta malee waa tokkotti hin galina amaana rabbiiti wal jabeessa kana amaanaa sinitti dhaammadha asuma wal facaaftanii ni dhiiraas warra fuudhee qobaatti baatee akka barbaadde jiraattee isiin durbaas abbaa barbaaddettee dhattee kana booddee waan qaboottee abdii kutattee dhattee abbaa barbaaddettee numtee miidhamtee arguun barbaannu waliin ta'aati humna walii ta'aa ni danda'ama abbaa walii ta'aa haadha walii ta'aa gaachana walii ta'aa kana sinii dhaama nus immoo akka tokkoomtanu akkasii tokkoomtanii jabaattanii waliitti fuftanuufi yoo danda'ame lolaanis waan ta'e nuu barbaadde yoollee itti dabaluu ta'e waanuma xiqqoo wayii godoo tokko ittiin bituu ta'us baadiyyaa keessaa horii gaanfaa tokko ittiin bitamee lafa kaa'amu ta'us birriin kunis walitti hin bahin ijoolleen kunis walitti hin bahin jedheen yaada kaasee yaada irratti kennadha. Mubee isaan obbolaa nama sagalii Haliimaan mana dalagaa jirti. Kennaan immoo mana dalagaas hin jirtu ijaazaa jirti. Ammallee Haliimaa fi kennaallee nama dallaalli isaa nyaate lachinuu jechuudha iqaamarraa daleessiisa jedhee amma immoo rakkina hamaa keessa jirtu kennaan dalagaas harkaan qabdu mana ijaazaa jirti dalagaallee asumaan namni seensisuu dandeettan yoo jiraattan achuma afnaan illee taatu maslahaa osoo akkas ilaalamee fi yoo isiillee ta'a aayidiin irraa dalagame egaa amma Haliimaan mana namaa jiraatte sanis osoo akkas ilaalame waan jedhu saniin qaba. Yaa maallaqichi hangam gochuu danda'a ka jedhu sinumti immoo laaluu dandeettanii qarshii 600 maal gochuu danda'an ka jedhu. Wallaahi harka yaada kootitti Haliimaas ta'ee kennaas ta'ee maalis ta'ee karaa biraatiin gargaaruu dandeenya maallaqni kun maquma ummataatiin ijoolluma 990 ta'anu nama tokkorra ooluu isaan hin eeyyamu gara kootiin jechuudha akka nama 9 ta'e tokkotti. Zanni fida. Dhibbaan dhibbatti zannii fida. Anis obbolaan qaba yatiima. Waadanuu karaatti nu dhaabee jira. An ofii kooti waadanuu karaatti na dhaabee jira. Kanan dhiisee harka keessaa fudhadhee jira. Qabeenyaadhaaf abbaa kooti. Kanaafuu yatiima hin beenna. Nama biyya duniyaarra jiru hin beenna. Yaada nama 90 ta'anu macarrashaa nama tokko wajirra oolurra maqaa hunda jaraatiin ugaayaa masgiinni ijaaramu maqaa 9 jaraatiin itti dabalamee gaa macarrashaa dhagaa jechuun masgiinna ijaaramu jechuu kootu hin taane hattaa jechuu kooti. Haati deesse dhugaasitti mu haadha deesse abbaa yaadate yaadata. Gaafa jarri qabrii ganda'aa kiraanuu biraa deemanii nama rabbiin qalbii isaa kenne qofatu yaadata kunoo jara birattan dubbataadha. Yoo barbaadan bordagataniiti haruma boochisanii boo'anii kunoo jara birattan haasa'an as dhossii achi dhossii hin beeku waadanuun na mudate an umurii kana mana barumsaa caala barnoonni rakkinarraa baradhee caala. Borga nama dagatanii dannasuu danda'u maal dhugaa walitti himnala sidii galee daansitti godhuu kiyoo bara Allahu alam jalatu beeka jaraaf kaayyoo jalatu beeka. Kanaafuu waan hunda jaraa walitti qabu yoo mana miileena bituu dadhabnesi waanuma haadhaan yaadatamtu tokko
waan hawaasni keenya kaleessa maal nu godhe gaafa haati keenya akkas taatu jedhanii itti yaadatan wayii yoo waa biraa dubbituu dadhabe horii gaanfaa macarrasha bitamee wal horee yookiin immoo maqaa hunda jalaatiin baankii taa'e yookiin immoo maqaa hunda jalaatiin wanni xiqqoo wayii bitamee haa taa'u maqaa hunda jalaatiin kan jedhu yaadan qaba malee waa'ee nama tokko ani akkasin jedhaan gara kootiin hattaa yoo namni dhukkubataan keessa jiraate iyyaalchifna malee birriin kun haqa hunda jalaati fixeera. Dhugaasaati Mubaarak jedhe wallaahi waan ajaa'ibaarra haasa'e akkuma yoo hamma waan kun qoqqoodame walitti mufachuu dhufa ijoollee kana waan ittiin ummata isaanii yaadatan waan itti dabalamu yoo jiraate illee waan itti dabalamu itti daballee waan kun waan gad dhaabbataa wayii waan ittiin borgalan illee ittiin waan mana wayiillee haa ta'u maqaa isaaniitiin godhamee fi iddoo tokkotti wanta ta'e akka godhamuufidhaan illee kan hin barbaadu malee waan kun maallaqni kun achiif achi hiramuu hin qabu. Hundi isaanii hiree isaaniitiin haa dalagatanii hiree isaaniitiin haa ta'abbatanii garuu nun maqaa kana waa biyya irratti gochuu fi barbaanna bakka ijoollee kana. Borillee yoo galan magbiyaa wayii qabaachuu qabu. Mangistii irraas haa ta'u gillasabii irraas nurraas haa ta'u uummata irraas haa ta'u wanta ta'e magbiyaa qabaachuu qabani gaafa biyyatti galan iddootti wal sassaaban. Macarashaa munaakoo afaasaa kee addaan si kutee macarashaa ijoollee yoo yaadatta yaadattanii zakaarraa gootu sadaqaarraa gootu bo nama danuu argine kanaadhaaf abbaan qabne ay jedhee kan garaan koo isiidhaan agubatu asirraa haadhaaf abbaa yaadachuu miti haadhaaf abbaa namaa qalbii cabsaa jirtu mataa duwwaa haadhaaf abbaan namaa arganii abaaraa jiran danuu jira. Kanaaf yoo akka carraa irratti waliin galtanii birrii kanarraa waliigalaati maqaa haadha keessaniitiin masjiida wayitii niyyadhaa inumaayyuu birriin kun qoodamees waa tokko faayidaan qabu. Exactly. Mubbe akkuma jetti afaanis qabe anillee yaadni kiyya sanuma qarallee jarri birrii kana waan hedanne birrii kana rabbuma fidee birrii kana situu fi meeluu laayin obbaafadhaa qoye. In dubbata mubbe barreeffama wayii sii kaa'ee dhufaa laali keessaa. Mallaqni kun ama nama sagal jechuun birri Itoophiyaa 600 nama sagaliif yoo qoodani birri 50 waliin geettu birri 10 waliin geettu waan kana rabbitu fidee galtee tanallee rabbi galchee haati duute sun haadha teenya hunda sadaqatul jaariyaa nu ilmaan isiiti nu warri irraa hafe kun hundi ilmaan isiiti. Ijoollee sagal san bichaan deenne haati tun nu hunda deesse ummata Oromoo ummata Islaamaa kana hunda deesse kanaaf nu uniyyanne waan kana jarrillee niyyanne aliimaalleen humna qabdi biyya guddate keessa jirti kennaallee biyya guddate keessa jirti Dubaayin ijoolleen gabbaatee fiiddee dalagachuu dandeessu Oromoon waan jette harka taa'erra harka udaan laaqetu irra bareeda ijoolleen dalagachuu ni dandeessi ammoo wanni irra bareeda waan kanarratti borullee wal ajjeesanii wal fixanii waan kana yookaan eela bishaanii wayii garagaratti baasuu yookaan ammoo masgiidatti eda'uu fi malee amma 600 Oromottillee gabbaanee ebaluu mana waan kana goona waa itti edaa jennu hin jiru. Ayyee birri 600 mubeekiyya mee maal bituu dandeetta baabbayyee wanni bituu dandeessu luulaa ni jira situ biyya keessa jira 600 an torbee takka Itoophiyaa taa'ee wallahi billahi bulii 14 taa'ee ka rabbi natti beeku 480 fixee deebi'e sanuu ka baadiyaa mana akka hootiyaa baadiyaa deemu firuma kan kana jedhe so kanaaf warri no jettanillee yes jettanillee ijoollee tana yoo wal ficcisiisuu fedhe mubaarakii kiyya waan kana isinii goonaa
mana isinii ijaarraa lafa isinii Abbaa Abdallaa. binnaa jechuudha. Yoo ammoo Abbaa Abdallaa. masgiida ijaarreef walittuun dhufan masgiidatti yoo sadaqannee ulamaatti Abbaa Abdallaa. ijoolleetti walittuun dhufan. Abbaa Abdallaa akkana goona. Aye. Yaada lama isinii kennabba. Yaadni lama an kennu akka lama tokkotti jechuudha. Nuutii qabadhaa Abbaa Abdallaa. Yaadni lama an kennu ulamaatti gaafadha. Ulamaatti gaafannee tokkoffaa yaada ijoollee fuuna. Ijoollee dhagahaa jirtu nu isin argine malee warra duuba jiru sagalan ja'aniin argine. Birrii kanaan waan tokkoffaa irratti birrii kanaan waan tokko gasinii waan tokko isinii goonu wama tokko waan birriin kun 670 bitu. Lakki isinii qoonnu sagalan keessan immoo walii galtanii nama isin keessaa dadhabaa wayii ittiin fayyi jettanii walii eeyyamtu walii galtu isinum sagalee sagalan keessanii bilbilee hunda keessanii bilbilee isinii naasee waraabee nu sagalan keessaa jira maatiin akkanaas hin jira nu sagalan keessaa dadhabaa abaluudhaa erga maqaa haala keenyaatiin walitti qabattanii abaluudhaa godhaa jettanii sagalee tokkoon sagalee nuu kennitu maal isiniif godhamu mee isin dubbadha isinirraa barree kaanii addeemin abbu ofii baasaa irraa nu subhaanallah. Yookiin immoo akka yaada nu jenne kana irratti illee akka walii galtan taate. Irraa fuunee kana lulaa koo waan hin jedheefan qaba. Yaada keessan nu kennaame ijoollee. Nu isin beenna isin argine waan ta'eef. Mi'uutii irraa kaasaa. Kennaa kommiitii irra kaasa. Ishee galatoomaa jedhaati. Aski anin dubbadha bannaati. Halima seensisimee Munaay Halima seensisi ka Halima silkii Halima. Ayyee obsaa ummaaf naan nuti qabadha. Ayyee. Okay, ani waan jechuu barbaadu tokkoffaa irratti uummanni Oromoo ka'a gadhaan waliin dadhabdanii sagalee nu ta'aa turtanii guddaa isaan haa galatoomaa. Haati tiyyaa miti, haati tanama hundaati. Ummaaf naan sagalee gadi qabi ummaaf naan sagalee gadi qabi bilbila kee. Sagalee gadi qaban kan nasi bareechee malumaatti. Ayyee dubbadhu. Haati tiyya bichaa miti faduute ta Oromoo hundaati. Akkaataa isii itti duute illee haala addunyaa irra hin jirreen duute anama sa'aatii kanatti waa'ee birrii illee osoo hin taane sijjamar birriin kun illee ka guurame haadhattiin manaa baasuu diddee jennaan sijjamar nu kadhachuufi miti kaasirra dhufu. Haadhattiin manaa jalqaba dubbadheera abshir. Maqaa kootiin kadhatame birrichi malee maqaa keessanii miti. Ani waan miidiyaa kana dhugaa rabbi jechuudha akkuma namni sii ta'u jiru akkuma namni sii ta'u jiru namni si kuffisillee jira. Ani miidiyaa irratti miti birrii kadhatamee naa kennamu miti ka ofii hojjedhee yoo nama kennuuf hin qabu argite haati tiyya duuteetti waan ta'eef. Abshir obboleettii koo. Abshir. Kanaafuu ani waa'ee birrii osoo hin taane birrii ID'f guuramee ani ID sanis bahee hojjetachuun barbaadu kalaas birrii bareedaan hojjedha haadhatti biratti hojjedha haadhatti walii galee baheera iraftis naa kenniteetti iraftii kiyya haga qidaamee fixadhee jedhe ani itti deebi'ee hojii kiyya hin hojjedha rabbiin sabrii fi naaf haa kennu. Dhimma birrii kana dhiisaati afaan danda'ameen anamma haga afaan Oromootiin dubbadhe kana odoo hagadha afaan Amaariffaan sagaleen ta'ame yoo taana qaata falli wayii kenname dhugaa rabbii isiniin jedha. Haadhatii akkasii ajjeesee akkasii mana keessa kadhatame jechuudha dhugaa rabbii. Kalas Halima kalas. Dhiisaami waa'ee birrii kanaa bakka dhiisaami haafu yoo barbaadan haa gatamu gadi baasame bakka. No. Dhiifama simbuusee hunda keessan buusee kophaa dubbadhaan inni akkana ammoo. Mubaarak abbaan barbaade gangalatee abbaan barbaade iyyee dhaamsa koon dhaammadhee mana cufadha dhaggeeffadha ummatu. Lala miiraan hin deemu waan abadan miiraan hin deemu. Obboleettii koo yaadni kee yaada kee fudheera. Sagalee siif ta'an. Innati barbaaddu gaafa duraas gaafuma jalqabaa birriin barbaadu ani kunoora addi duniyaadha boraakiraadha. Dhaggeeffadhaa ummatu. Gaafuma jalqabaa isiin mana hojii keessa teessee kushiinaa namaa keessa teessee dhaabattee boossee iyyitee jennaan luulaa maal wayya birrii walitti qabnee mucaa kana achi keessaa baafnu jennaan kunooti luulaanis munaanis eeyyee
yaada bareedaadha jedhamee ummanni keenya gara laafessi galatoomu birrii 671 walitti nuu buusee yeroo nu madaamii biyya kanaatti hin beektu warri Dubaay inaasaamu miira keessan galaan haati duurra an duunaa wayyaa haadha namaa jettaati haadha sareedhaaf garaana nyaata rabbii koo keessa koon argaadha saree yeroo sii sareen duudaan yeroo sii ilmoo gurratte karaana deemtu imimmaantu na qabaan yeroo allaattiin ilmoon jalaa duunaan jaljeessa tokko yaadattu yoo ta'e ilmoon hirkatti duunaan gogaa baadhattee deemti feesbuukii irra deemaa ture viidiyoon sun ilmoon duunaan du'aaruma sana qabattee deemti kanaafuu ajandaa maallaqaa kana mucaan gaafuma achi keessaa si baafna jennu mucaa naa qabaa akka inni murtee naa fudhatu naa godhaa jette ammas sanuma jette kabajamtoota jaallatamtoota birrii Itoophiyaa 671 walitti nu buuftan galatoomaa ulfaadha birriin keessa walitti bu'ee jiru 671 ajandaan birrii cufamee galmeessaa obboleettii keenya amannu jaallannu kabajnu lula amma gaafa si waamnee murtee tokko murteessinee sitti himnutti amaanaa keenya suma bira kaa'annee jirra asi sochoo achi sochoo ajandaa birrii cufnee jirra amaanaa keenya walii galleetu walitti qabne birriin sun haa taa'u qoy birriin sun haa taa'u sagaleetti deebina ammarraa kaabne dhageessanii garaa gubatee jira bucoosii wanni haasa'uu na dha'u yaadda wanni afaan na qabe garaa waa dhale ilmoodha obboleessa jaraati jedheen of qabaa ture yaadda dhageessanii obboleessa jaraati maal jedheen jara biratti dubbadhaadhaan malee keessi koo nama raataa jira ibiddannatti qabatee jira rafiitiin dhabe wallaahi dhimmi kun rafiitiin na dorgi mataa keessan na deemi gurbaan kun haadha koo ajjeese haadha keessan hunda ajjeese akkanatti kan hin dubbanne waan na godhe jira maal ta'us obbolaadha namumti maallaan jedha obbolaa jaraati jarumtu immoo deebi'anii maallaan jedhuu na qabaa ture kanaaf waa'ee gurbichaa afaan amaariffaatiin afaan beennu hundaan harraa kaafnee dubbanna dhimmi maallaqaa akka bor waan jenneef isinitti himne 671 lafaa qabu haa taa'u itti deebina yeroo biraa qas jennee itti deebina haati maallaqa kanaaf hin duune ijoolleenis maallaqa kanaaf hin boonye sagalee nuu ta'a barbaadan ammas jecha obboleettii keenya sagalee nuu ta'adha yoo dhugumaan haadha malee dubartii malee biyya duniyaa kana irratti dhageessanii haadha malee biyyi duniyaa kun haadha malee hin tolu dubartii malee hin tolu hundi keenyaa beenna dhugumaan yoo haqqii haati haqa qabaatte gurbaa naannoo Arsii Nageelleetti haadha galaafate ijoollee miidiyaa irratti barreeffamaan nus haadha keenya ajjeesuuf deemna jedhanillee dabalatee akka waan haadha ajjeesanitti to'annoo seeraa jala nuu oolanii murteen barsiisaa ta'e angara kootiin akka Mubaarak Musammaatti yaada koo yeroon qophaa koo kennadhu miidiyaa irra taa'ee nama 3,500 irratti qoosaa haadhaa ana bira qoosaan haadhaan jiru seerri haaraanuu tumamee nama haadha ajjeese kanarratti akkaan fillaaleessaa barsiisaa ta'e fudhatamuu qabaa. Mucaan sun nuu fannifamuu qabaa. Warri koomeentii jala deemtanii bakka nu viidiyoo hojjennetti seerri nama ajjeesaa jedhu hin jiru. Ijoolleen tokko tokko kan ganamni keessan galgalli keessan badaa
warra nama ajjeesuu barate naan jedhan. Obboleessoo haadha ajjeesee utuun humna qabaadhee mucaan kun guyyaa tokko hin bulu. Akka waan inni haadha koos ajjeese tallaaleen. Kanaaf bakka jirtanu sagalee taatanii murteen ariifachiisa beellama maaliitti fudhatamaan yeroo beellama maalii kennamaafi yeroo beellamaa qaxaroo kan minaamin manni murtee dhumti yeroo beellama maalii itti kennaa jira. Ilmaan haadha kanaa biyya jiranu erga akkas baay'ee ta'anii jajjabaatanii mana murteetti deddeebi'anii yoo maallaqa hin qabne maallaquma jirurraa fayyadamanii akka murteen laaleessaa fi barsiisaa ta'e mucaa kanatti kennamu irratti hojjetamuu qabaa jechuudha. Utuu haadha ilmoo danuu hin qabaanne silaa ammas akkuma baratame anu nan gala silaa biyyatti ammas galeen dhimma kana qabadhee deema xabaqaa wajjin. Alhamdulillah ijoollee danuu qabdi biyya duniyaarra. Ilmoo qabaachuun gaafa akkanaatiif. Ilmoo qabaachuun gaafa du'aniif. Dhiigni haadha kanaa jalqabarra warra lubbuun jirtan ulka jira. Tokkoffaa ilmaan hundi yaatanii ummata naannoo kaaftanii fira kaafattanii murteen atattamaa akka mucaa kanatti kennamu gootanii nu agarsiisuu qabdu. Nu gara miidiyaatiin sagalee qabnu hunda isin irraan qusannuun jedha gara kootiin xumuradheera. Irratti wanni an jechuu barbaadu jechuudha. Sagalee kana naa waraabaa. Arsii Nageellee keessa warroonni dhimma kana harkaa qabdan mucaa qofa osoo hin taane akki mucaan kun haadha tana itti ajjeesee fi dhimma inni irraa ka'ee haadha tana itti ajjeese maqaa rabbiitiin qoratamuu qaba. Namni kun mucaan kun maraattuullee miti. Nama asin dura maraatee fayyellee miti. Gizee tokko tokko hin dhukkubaan ka jedhan. Kanaan ala garuu dhimma amma nuti asirratti osoo addaan hin baafatiin dubbachuun barbaanne kan biraa ka even qaamni seeraa harka keessaa qabutu jira. Mucaa kana wanni akkana isa goosise morkatu jira. Waan nama asitti as biratti akkana jedheetiin hin dubbanne. Mucaan kun haadha ofii eega ajjeesee ofii isaatii dhaqeetiin harka kennate. Harka inni kennate jedhameetiin wanni laallamuuf hin qabu murtiin isaadha. Waan inni harka kennateef ofii isaatii uf saaxile jedhee yakki isaa kun laallamuu hin qabu tokkoffaa. Lammaffaa mucaa kana akka inni akkana godhu nama duubaan isa godhatu jira. Nama miira kana keessa isa galchetu jira. Namoonni duubaan jiran sun akka seeratti dhiyaataniitiin murtii mataa isaanii fudhatan. Namni lafaa ka'ee haadha ofii hin ajjeesu. Akka mucattiin jettetti haati duraan mana biraa mana masaanuudhaan mana biraa jirti ture. Haati mucaa kana lola qaban ture. Nyaata kennaaf jetteetiin ilma ofii bira kadhaite. Mucaan immoo nyaata haati kennituuf sanirratti waan biraa ka gurraa qabutu jira kan inni dhagaye. Saniin haadha isaa ol kaa'eetiin kil godhe. So duumni waan kana namoonni waan kana keessa jechaanillee haa ta'u gochaanillee harka qaban kan jiran hundi isaanii seeratti akka dhiyaatan mucaan murtii du'aa fudhachuun yoo isin mucaa kanarra murtii du'aa kan fudhanne taate nama 5 kunoo Duubaa irraa dhaadatu jiran haadha ajjeefna jechaa jiran koomentii irra dhufanii haadha ajjeefna jechaa jiran du'aatii haadholii kennaa amma hundaaf jechuudha. Namni sababa ta'e seera mucaa kana umrii waggaa guutuu itti murteessee gadhiiseedha. Yoo umrii waggaa guutuu kan itti murteessitanii gadhiiftan ta'e haala sukkanneessaadhaan haadha tana ajjeese. Awwalaa miti seerri quba qaba waan kana mucaan kun atiin durallee haadha morma mureetiniin eegasii hidhamee gadhiifame. Himannaan mucaa kanarra banamaa jiru tokkoffaa miti. Himannaa lammaffaa sadaffaadha haati ka himate. Awwalallee waasiin gadhiifamu hunda isaa ragaan information na bira jira. Yoo mucaan kun murtii du'aa kan fudhanne taate haadholii amma booda ajjeefaman irratti seera Itoophiyaatti murteessee jedhee fudhadhaan. Seera Itoophiyaatti nu ajjeesisiise jedhee fudhadha malee ilma dhiiraattu haadha ajjeese jedhee hin fudhadhu akka lulaatti biyya keessa jira biyya tana irratti namni nu ajjeesisiise seera jedhee fudhadha yoo murtiin du'aa ittiin fudhatamin. Tokko miti kan inni
ajjeese lamaa miti awwalallee yaalii godhee jira lammaffaadha ka ajjeese mucaan lafaa ka'een ajjeesne namatu duubaan jira dhimmana in dhukkubaa sammuun sirri hin jiru kana lafa kaahaa hin jiru diingatatti yoo nama ajjeese seeratti gaafatamaan itti yaadamee namni sammuu dhukkubu nama ajjeese awwaaluu yaadatu awwaalee ququrxuu yaadatu billawaan bira mureetiniin morka keessaa ol bahe finiina keessaa ol bahe mucaa kana waan kana gochisiise jira. Kana hunda seerri duubaan qoratee ka dura jiru murtii ajjecha ka duubaan jiru hunda isaanii hanga godinaatti warroota jiran hunda qoratee seeratti akka dhiyeessu hangaafiin kiyya kan kennaa itti fufi. Ishee waan guddaallee dubbachuun barbaadu jalqaba irratti jechuudha. Isin hundi keessan uummanni Oromoo guutuun jechuudha. Inni duuti haadha keenna du'a keenna jettanii waan hundaa nu bira dhaabattanii nu waliin booya nu waliin iyya akka nu taane ta'a. Miidhamni keenya kun isinitti dhagahame sagalee nu ta'aa turtan hundi keessan galatooma. Waan jedhee isin galatoonfadhullee hin qabu jedhe. Itti aansuuni ammallee sagalee nu ta'uun keessani itti haafuuf waan biraallee hin jenne. Nu wanni guddaan nu quuqaru waan birri itii miti birri hoomaa miti ajandaa kennaallee miti. Nuti daa'imni kun lafaa ka'ee miti haadha teenna ka'ee ajjeese. Waan qe'ee kennaallee nutu beeka namni gariin beekuu danda'a isin beekuu dhabuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf sababni ka'umsa mucaa kana ajjeecha kanaaf ka'umsa isaaf ta'e addanuu haa ba'u haa nu qoratamu. San booda mucaa kana murteen isa fakkaatu murteen isa madaalu irratti haa fudhatamu. Ani waan guddaallee hin dubbadhu. An dhugaan isiniin jedhe. Duuti haadha teenna namni waan haadhaa beeku namni gaafa dhalee jedhe namni gaafa firee godhate waan haadhaa beekuu danda'a. Namni gaafa hoosise waan haadhaa beekuu danda'a. Waan biraan jedhu ani amma duuti haadha teennaa tuni mucaa kanarratti murteen ulfaataan irratti fudhatamee namoota kaawwanii fakkeenya ta'ee jechuudha. Duuti haadholee dhaabachuu qaba baqqaan waan biraallee hin jedhu. Duuti haadholee dhaabachuu qaba. Duuti haadha teennaa fakkeenya nama maraaf ta'uu qaba. Mucaa kanarrattis murteen ulfaataan fudhatamuu qaba. Waan biraa waan guddaa jedhullee hin qabu. Ulfaadhaa galatooma. Lima yaada qabda. Wanni dabalatan jiraatu. An dabalataa wanni jechuu barbaadu dhugaa rabbii guyyatu na fidee guyyan na dubbisee akka carraa akkana argadhu natti hin fakkaanne sababa kana hundaa kana ta'ee mucaa mo'ataa Arsii jedhamu argitanii mucaan kun Arsii Nageelleeti. Isaatu kana hunda keessa na galchee IDC hojjisiisa jedhee birrii kee 1700 nurraa nyaatee argitanii anas biyyatti na galchee bulishan deebitaa jedhee biyyatti na galchee baasii addaa keessa na seensisee mucaa kana biyya kana dafee akka ani itti fiduu dhabe baasii mucaan kun itti nagateetu isa kana achi isaan bisee haadhatii ajjeesuu ga'e jechuudha. Wallaa billahi rabbi jasa isaa gaa dhugaa rabbi jechuudha. Ani birri kiyya yaabbadhee biyya galee biyya asii deebisanaan jedhee jechuudha. Ani paaspoortii kan sirreeffadhu buliishan biyya kana si deebisanaan jedhee birri kenna miidiyaarra narraa fuudhee manuma kiyoorooti isin gargaara ijoollee akka Dubaayitti ijoollee shamanaa nama 5 hin gargaara ani isaaniin guddadhee adda ga'e. Birri gimmaasha gaffalaati koottaa jedhee kennaa tanallee natu fidee ture. Waliin baane kontiraata dhugaa rabbii wannaa fudhannee kaansileeshinii erga mucaan kun gimmaasha jedhee kootu itti fayyadamna bakka jenneedhaan yoo dhannu birratti nurraa fuudhee ka'ee nu cufe mucaan kun anaanoo maan naan jedhe na sobee buliishanis si deebisaa biyya gali naan jedhe dhugaa rabbii gali paaspoortii kee sirreeffadhu naan jedhe paaspoortii kee as taa'ee guuttadhe jechuu as sukkaayi buliishanis achi xiyyaaraan bu'ee suuraa kaasee itti kaasee ergeennaan baakkish birrii galchinaan jedhe mucaa akkamitti akkana naan jetta ani baari xiyyaara birrii kiyyaa yaabbadhee galee birrii kiyyaa achi deebi'a maaf kana na goote jennaan silkii na cufate na dhiise jennaan bakka
An dadhabee mana kontiraataatti deebi'e jechuudha. Achillee taa'uun na jibbisiisee isii maayyuu kenni jedhee rabbi jedhee kadhadhee naa kennuu didee isiin immoo kasaftee amma kaansileeshinii irraa fudhattee amma bakka inni jirutti birriin kii irra naa fudhamu naa fudhamu. Birriin namarraa naa kadhatamu illee hin jiru birriin kiyyas naa haa deebi'u haati tiyyas hin duute sababa isaa duute haati tiyyatu nu jechuudha. Odoonni akkas siqaayii keessa na galchuu baate mucaan kun qaata baafatee paaspoortii an mucaa kana fidee jira adda dhugaa rabbi jechuudha. Sababa isaa kan deeggartee haati tiyyatu sababa mucaa kanaati jechuudha. Maaliif ni rakkisaa akkanatti? Asirratti maaltu jira beektanii? Isa kana nagadi barbaadu. Akkaata mucaa kana biyya kana fide sila haadha tiyya ajjeesu addaa. Asgabbaay. Os. Ilaa amma mubee maaltu jira? Galaasi. Jalqaba jechuudha. Mana maakii oroo deemeeti ijoolleen kaansileeshinii qabdanii warri Dubaay keessa jirtan nama shaniif jedhe. Cadhi bakka. Maqaa maakiitiin ijoollee shaniif ayidii irraa hojjedha. Guyyaa qarshii 4,000 jechuun qarshii gimmaasha kafalanii ayidii isaanii hojjedhee xumuree fi hin kennaafi. Kaan immoo hojjetaati irrannaa kafalanii jedhe. Mana maakiititti kan maqaa maakiitiin maakiis qarshii 100 hin kennaafi jedhee hojii isaallee akka isiin isaa beeksiftu godhee achirra waan guddaa haasa'ee as dhufee qarshiin ka qophaa'ee ture qarshii kana eegaa inni carraa kana nuu kenne kanaaf fayyadamna jennee qarshii kana fuunee qarshii 8,000 isa kenninee jechuudha. Itti kenninee kaanee maal godhee mucayyoon paaspoortiin isii guyyaa muraasa qaba ture. Viizaan biyya kanatti yoo ji'a 6 gadi paaspoortiin keessa jalaa dhumuuf ji'a 6 gadi ati qabaatte sirraan dalagamu jechuun kun beekama. Kanaafuu ati biyya dhaqi jedheen ishii jettee baasii ofiitiin uf dandeettee baasii biraatiif saaxilee biyya galcheen jechuudha. As teettee guuttattee gaafa Finfinnee buutu paaspoortii ofii fudhatte jechuudha. Asii onlaayinii guuchisiifnee as deebiti. Gaafa paaspoortii fudhattutti erginaan qarshii biraa galchuu qabda bifa haarawaan malee suniin hojjetu jedhee. Ishiin hojjetu ergan hojjenne isiifuu xumuri lama obboleettii tiyyaa ergana didde egaa sadarkaa haganaa nu geessite sanuu miidiyaa irra nurraa fuute wanni miidiyaan qabellee sirrii siin dhufu ishii isiif hojjedhu lama isiif kenniifi jette. Ishii jedhee cadhisee hojjete viizaa bichaa naa hojjete piroosesiin xumuramu hin xumuramne meedikaala bichaa na geessee saniin booda ji'a lamaan ittiin socho'aa ture jechuu viizaa isaa saniin. Saniin booda maal na godhu naa kennii jedhaan ayidii kiyya naa kenni diqqoo jedhee sii kenna eeggadha. Achi booda maal naan jedhe qaraamaa qabde durallee qaraamaa qabda ka ammallee qaraamaa qabde. Kanaafuu birrii qaraamaa kana kafaluu qabda. Anu jirra hin jiru maaliin hojjedhee sii kafala. Yoo na kafalchiistallee ta'e ayidii kiyya naa xumurii naa kenni hojjetadhee sii kafala. Jalqaballee keetti kan kee 4,000 birrii an qopheeffadhe nama lamaafin hojjedha jettee eegatti dubbatte jedhee sii kenneera. An dubbillee isinitti hin dheeressu. Ergasii an qaraamaati jettus anin kafala. Hanqinna qiyyaa miti qaraaman na galchuun situ na galche. Waan sirraa eegamu waan ati hin xumurreef qaraamas seene ishii waraqama sanuu naa xumure hojjedhee kafalee sii kennaa jedheen. Yoo waan kana naan kenni yoo qarshii kana naa hin daballe ayidiin kan keessiin hojjetamu naan jedhu. Usuma kadhadhu, usuma wogadhu, usuma barreeffamaan dubbisu, oduu sagaleen isa dubbisu dhumarratti kaansilsi godha bilookisi godha jedhee nadhaadachuu jammare. Hagana qaraamaan nan laakkaa jechuudha. Qaraamaan meeqa nadhaqe 2,000 birrii 550 nadhaqe. Gaafa kan anama bilookillee ta'e birrii kennatti illee oolaan jiru isinillee kisaaraa isaa mana madaa'imni seente. Anis kisaaraa keessa jira ammallee zooree biyya nagalchaara waan ta'e maal gochuu qaba dhaqee seeratti iyyachuu qabaa jedhee leebiroofisii dhaqee iyyadhe. Gaafa iyyadhe kana warri immoo naa hordofaa dhaqee innis qabamee ture jedhanii hidhamee tures jedhan ani jakiyyaan hin argine guyyaa kaani maal barbaaddanaan jennaan yoo danda'ame kaansileeshinii haa kennu gara kaan qarshii kennanuuf haa deebisu anutunni waraqaallee naa sirreesse isa hin amanu addanaa hojjetee boru kaansil na godha addanaa hojjetee boru bilook na godha an faayidaan qabu jiruu fi haga Dubaay jiru ani isa qallabaa jiraadha kanarra kaansileeshinii fi qarshii koo qofa barbaada waan biraa naan godhinaa dhee. Ishii jedhanii booda maal naa kennan kaansileeshinii koo qofa naa kennanii jechuudha. Isaan illee maal godharre haga deemuu qaban deemaniiran deemtee kassasuun dandeetta mana murtiillee naan jedhaa turan. Anirra deemee achi dhaqee jechuun waan na barbaachisan sadarkaa isa hordofuun barbaada. Erga kaansileeshinii kiyya argadhe yoo argadhe waan biraa yaala jedhee itti dhiisee biraa hafee yoo oduu haasaaniin galeerallee jedhan kana dhugaaf dhara wanta qulqulleeffadhellee hin jiru jechuudha. Nu kanaafi kana hunda dhugaadha akkasiin jette mucayyoon kun biyya galtee baasiif saaxilamuu baatte uduun asii hojii irra jiraadheeti mucaan kun haga ammaa biyya san hin taa'u jechuudha. Dhugama haati teenna sabuma isaa nyaattamte kana rabbillee itti argu nu wanti goonee dandeenyu hin jiru wanni seerri qabee miidiyaatti illee himachuun hin danda'amu jedhanii jennaan sodaannee cadhibne eegaadha dubbiin nu dubbiste jennee dubbataarra kana ammoo isin nu beeka.
Kenna dhimma dhiifama wajjin kana maqaa isaa dubbadhume. maakiin orootiin naa gaafadhu jetteetiin mana isii waan ta'eef promotion isii wanni jedha waan ta'eef gaafattanii keessanis. Akki ila bilbila maakii oroo sanillee ani hin arganne viidiyoo dalaguuf yoo an viidiyoo dalage mucaan kun yookii bilookii na gochuu danda'a sodaadhe yookii kaansil na godhaaf sodaadhe bilbila maakii sanuu dhabe kan mubaarakiituu iyyaafadhee dhabe viidiyoo yoo dalage viidiyoo saniin dhaqee dafee narra waa wayii hojjetaaf sodaadhe dhaqee seera iyyadhe seerri kaansilishin irraa na fuudhee akkasi. Bakka abbaan Abdallaallee waan as jiruuf mana isii eegatate haga ammaa dhaga'uu dhabuudha gara jiruun itti deemna. Footoo isaa waan ragaalee si bira jiru kulli na ergi abbaan Abdallaallee as keessa jira yaani. Injira ragaan na bira ka ittiin kasabneerru waan ta'eef rakkoon qabu mucaa illee biyya jira yaani. Miidiyaa irraa argeen beeku biyya galee jedhanii Rakkoon qabu biyya qaba biyya bakka yoo galellee kalaas qabeenyaan qaba haa kafalu birri kenna dhugaa rabbi maaliif haadhati yallee dhabe birri kiyyallee dhabu'an inde sababa isaati kun katee waan ta'eef sababa isaa duute ati tiyye kalaas isatu baasiin taane guyyaa inni achitti guyyaa 5 jedhe san viidiyoo guyyaa san waraabame jira mana isiitti mana isaa miti ani wanna isaa dhaqee waraabeeraan viidiyoo kun tiktok kiyya alii mana mijedhaa keessa seenaati ilaala ani eenyu ofisii isaa dhaqee waraabee jira innillee keessa jira anillee jira mucattiin tuillee jirti nama sadii waraabee jira risiit illee qaba. Barreeffamni barreesseen arrabsaa ture hunda qabaan. Guyyaa inni achitti waadaa waan kana seenu viidiyoo waraabamee namni qabu jira jechuu barbaade jira. Uummanni Oromoo hunduu dhagaa ture guyyaa san waan ofiillee seenee qaaseeraan guyyaa san makiinillee seentee dhuftanii nuun jettee dhufneerraa kana nuun jedhee haa galatoomu inni jennee isa galatoomfannee uummata Oromoo irratti kabee kun beekamee koomentii as jala barreessa. Nu ila laayiviirra seennee dubbanne malee nu akkana yaannee viidiyoo waraabbanne garuu sa'aatii ofiisee waraabbanneera. Sa'a inni laayivii seeneera mana isaati jira. Keessaan yoo guyyaa biraa gootani wayyuu waan kana guyyaa biraa qoy maqaan isaa inni jedhama. Mo'ataa Waaqeeti. Mo'ataa Waaqee Duubeeti. Mo'ataa Waaqee Duubee hayyee ragaalee jiru hunda nuuf kenni obboleettii ta'e namaa killee nama rakkoo hin qabu waan ofii immoo keessaanuu walii wanni jechuu dandeenya haga ammaa miidiyaa irraan baane waan miidiyaa irraan bahe namaa gochuu hin dandeenyu yoo biyya keessa jiraate mubeelleen jira anis jira seerri biyya keessa hin jira yoo biyyaan ala jiraatelleen akkasii du'aatii haadhateen naatiif gahee parsantii 60 isa taphatee jechuudha maaliif osoo naala shayxaanaatii haadha wal qadar haa qadara ta'u garuu inni martuu sababa ta'a. Kana gara itti deemamuu qabu gaba seeraatiin itti deemama. طيب أستاذني وانتم رجعتوا جرو تراني دولا لكوسة تكو أستاذني. Eenyutti ergatu ture. Dallaalli biyya akkana ijoollee biyya Dubaay akkana gootan tuni yookaanatu du'a yookaan isintu du'a inshaallah argita walitti gadi baanaati waan dalagu jirtan kana takka takkaan kaan kaansilsi godha bilooksi godha jettanii ijoolleen taphattan kana gama seeraatii walitti gadi baana haga lubbuuti ya rabbiin na keessa jiraachise inshaallah wal argina isinillee kara seeraatiin gara seerri mootummaa isinii lafa kaa'een ijoollee lubbuun osoo hin taphatin ni dalagattan yoo ta'e ni dalagattan yookiin immoo hunda keessan kokkee qabneetiniini waan goonu wal goonaa jechuun waan nuti of duubaa sodaannu waan hin jirreef alhamdulillah rabbil aalamiin haga ammatti waan of duubaa quba qabnu waan hannee ofitti beeynu waan hin jirreef nama tokkoofillee namni garaa laafu hin jiru bakka kanatti riskii mataa keessan irra fudhadhaa warri ijoollee biloog gootanii silkii jalaa kaasuu hin dinne ittiin jirre itti taphachaa jirtan hundi keessanuu ijoollee silkii biloog gootan takka takkaan biloogii jalaa baasaatii deebisaa fi kanaan ala garuu in argitan akka miidiyaa irraa haasoo inni kan osoo hin ta'in dachii irratti yoo Dubaay taate Dubaay keessatti footoo kee qabna yoo Itoophiyaa taate Itoophiyaan seera qabdi nama mee mattaa'aa nyaatee yookiin gubboo nyaatee si gadi dhiisu immoo akkanumatti teennee wallaalla inshaallah soo kanaaf of kabaja kan biraa እኔ በአማርኛ ለማውራት ፈልጌ ነው አማርኛ ተናጋሪ እህቶቻችን ወንድሞቻችን እቺ አጠገብ የምትገኘው እህታችን እናቷ ተገላለች እናቷ የተገደለችው ደግሞ በወንድሟ ነው ወንድሟ እናቷን ገሎ ቤት ውስጥ ለአራት ቀን ሬሳው ከሸተተ በኋላ የአካባቢ ሰዎች ጥቆማ በማድረግ ነው ወደ ከዛ ቦታ ተነስቶ የተቀበረው ልጁ አሁን አርሲ ነገሌ ውስጥ ታስሯል እኛ ግን እዚህ ጋር የምንፈልገው የልጁ መታሰር አይደለም የልጁ መታሰር ብቻ አይደለም አሁን እዚህ ጋር መተን እንድንጨው ያደረገን ያለው ነገር ምንድነው ካላችሁኝ
እያንዳንዱ ለልጅቷ በምንሰራው ኮመንት ላይ እኔም እናቴን ለመግደል ዝግጁ ነኝ፣ እኔም እናቴን ገድዬ አሳያቸዋለሁ እያሉ እየዛቱ ያሉ ወንዶች አሉ። በእንደዛ አይነት ልጆች ላይ አንደኛ እርምጃ እንዲወሰድ፣ ሁለተኛ አረብ ሀገር ላይ ያሉ እህቶቻችንን ወንድሞቻቸው እዛ እናትሽ ጋር ያስቀመጥሽውን ብር ወደ አካውንቴ የማትለውጪ ከሆነ ያንን መሬት በስሜ የማታደርጊ ከሆነ እናትሽን እገላለሁ ብሎ እያስፈራሩ ያሉ ወንዶች አሉ። ይሄ በጣም ከባድ ነገር ነው። በሌላ አይደለም፣ በባዳ አይደለም፣ አብሮ በተወለዱ ከአንድ ማህፀን በወጡ ወንድሞቻቸው እየተስፈራሩ ነው። አንቺ ያንን ብር እናትሽ ጋር ያስቀመጥሽውን ብር ወደ እኔ አካውንት ማታዞሪ ከሆነ እንደዚህ ማታደርግልኝ ከሆነ ከዛም አልፎ ተርፎ አይዲ ተሰርቶለት ከሀገር ወጥቶ እኔ ገብቼ እናቴን ገድዬ ያሳይሻለሁ ብሎ እያስፈራራ ያለ ወንድ ልጅ አለ። ያ ደግሞ ከነሙሉ መረጃ እጃችን ላይ አለ። ይሄ አሉባልታ ሳይሆን ማለት ነው። አሁን ከኢትዮጵያ ህገ መንግስት እኛ የምንፈልገው ይሄ በአርሲ ነገሌ ዞን እናቱን ኮንሺየስሊ ነው የገደለው። መጀመሪያ ደግሞ ጥቃት አድርሶባታል። በእናቱ ላይ በአንገቷ ላይ ጥቃት ማድረሱ ታስሮ በዋስ መለቀቁን እናቱም ይቅርታ ታድርገለት፣ የወለደ አንጀት ነውና ይቅርታ አድርጋለት ሊሆን ይችላል። ግን እናቱን መጀመሪያ የግድያ ሙከራ አድርጎበታል ይሄ ልጅ ማለት ነው። ሁለተኛ ተለቀቀ፣ እናቱን ገደለ። እናቱን እንዲገል ደግሞ ያነሳሱ ከኋላ ያሉ ሰዎች አሉ። እነሱ በህግ እንዲጠየቁ እንፈልጋለን። አርሲ ነገሌ ውስጥ ያለ ህግ ካለ ማለት ነው። ሁለተኛ ይሄ ልጅ በአርሲ ነገሌ ውስጥ እናቱን ገሎ ቤት ውስጥ የቀበረ ልጅ ተገሎ ማየት እንፈልጋለን። የኢትዮጵያ ሴቶች ይሄ ልጅ የግድያ ሞት የማይፈረድበት ከሆነ እኛን የገደለን ወንድ ልጅ ሳይሆን የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ነው ብዬ ነው ማስበው እኔ። ምክንያቱም እናታችን ተገላለች ድምጽ ሁኑን ስንልኛ እኔም ለመግደል ዝግጁ ነኝ ብሎ እያስፈራረን ያለ ወንዶች አሉ። አንድ ሁለተኛ ከነሙሉ መረጃ ከነቅጂው እናቴን ለመግደል ወደ ሀገር ቤት እየገባው ነው እያለ ልጅቷ መቃወም መቀመጫ ያሳጣ ወንድ ልጅ አለ። ሌላው ደግሞ በስሜ ንብረቱን ማታደርጊ ከሆነ እናትሽን ገድዬ ያሳይሻለሁ ብሎ እያስፈራሩ ያሉ ወንዶች አሉ። እነዚህ ሰዎች ከስራቸው እንዲቆጠቡ በዚህ ልጅ ላይ የግድያ ሞት እንዲፈረድበት እንፈልጋለን። የእድሜ ልክ ጽኑ እስራት አንፈልግም። የግድያ ሞት የኢትዮጵያ ህገ መንግስት የግድያ ሞት ያስፈርዳል። አገዳደሉ ታይቶ የወንጀሉ ክብደት ታይቶ የግድያ ሞት በኢትዮጵያ ህገ መንግስት ይፈረዳል። አይደለም በኢትዮጵያ ህገ መንግስት በአሜሪካ ህገ መንግስት ይፈረዳል፣ በካናዳ ይፈረዳል፣ በቻይና ይፈረዳል። ኦል ኦፍ ዘ ወርልድ ሁሉም አገር ላይ ያሉ ህግ ሩል ኤንድ ሬጉሌሽን የግድያን ሞት የሚፈርዱት አሉ። ከዛ የግድያ ሞት የሚፈርዱ ከባባድ ወንጀሎች ውስጥ በሴት ልጅ ላይ የደረሰ ጥቃት ስፔሻሊ አሜሪካ ውስጥ ሴት ልጅ ከደፈረ ከገደለ አሰቃቂ ግድያ ካደረሰበት ይገደላል። በኤሌክትሪክ በተለያዩ መንገዶች ይገደላል። ስለዚህ የእውነት የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ለሴቶች መብት የሚቆም ከሆነ እናታችን መጀመሪያ የግድያ ሙከራ ተደርጎባታል። ሁለተኛ ላይ ተገላለች። ተገላ ብቻ አይደለም ተቆራርጣለች። ኢቭን መቅበሪያ ራሱ አላገኘችም። ከገማች ከተላች በኋላ ነው የተቀበረችው። ልጁ ወደ ህግ ሄዶ እጅ መስጠቱ ለምረት የሚቀርብ ጉዳይ ሊሆን አይገባም። ይሄ ነገር ካልተደረገ ግን እኛን የገደለን እኔ ደግሜ እናገራለሁ፣ እኛን የገደለን ወንድ ልጅ ሳይሆን የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ነው። ሴቶች እየተደፈሩ ነው ያሉት፣ እየተገደሉ ነው ያሉት። በአባቶቻችን ነው እየተደፈርን ያለ ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ በአባቶቻችን ነው እየተገደልን ያለ ነው። በልጆቻችን ነው እየተገደልን ያለ ነው። አሁን አልፎ ተርፎ የ40 ዓመት የ60 ዓመት አዛውንቶች በልጆቻቸው እየተደፈሩ ነው። ይሄ በህግ ሊጠናበት ይገባል። ይሄ የኢትዮጵያ ህዝብ አሰቃቂ ሞት፣ አሰቃቂ ግድያ በሁለት ወንድ ላይ ቢወሰድ ይሄ ሁሉ ባልተደረስን ነበር። የፌበን ጉዳይ እንደዚህ የጨውን ነበር። እስካሁን 22 ዓመት ተፈርዶበት በስንት ህግ ተከሶ እንደዛ ነው ያለው። ሌላም ሴቶች በየቀኑ እየተገደሉ መሬት ላይ መንገድ ላይ እየተገደሉ ነው። በዚህ ሰዓት በኢትዮጵያ ኑሮ ደረጃ በዚህ ሰዓት ውጪ ከመኖር እስር ቤት መኖሩ የተሻለ ነው። ምክንያቱም ለሚበሉት፣ ለሚጠጡት፣ ለሚተኙበት ስለማያስቡ ከህይወት ደረጃ ታቁታላችሁ። ኢትዮጵያ ውስጥ ያለውን ህይወት ደረጃ ታቁታላችሁ። ስለዚህ አንድ ወንድ ልጅ እንደ መፍትሄ እስር ቤትን ወስዶ የሆነ ሰው ላይ ጥቃት ማድረስ ይችላል ማለት ነው። ይሄ እንዳይሆን ግን አሰቃቂ ግድያ እሱ እንዳስካሄደው ለህዝቡ አስተማሪ የሚሆንን ግድያ በልጁ ላይ ይወሰድልን። በልጁ ላይ ብቻ አይደለም፣ ልጁን ለዚህ ጉዳይ ያነሳሱት ኢንፎርሜሽን የሰጡት እንደዚህ ሊያደርጉ ነው ብሎ ያደረጉት
ከአርሲ ነገሌ ዞን መሬት ላይ ያለ በጣም ከባድ ነገር አለ። ሊጠናበት ሊሰራበት ይገባል። እኛ ፈራጆች አይደለንም፣ ግን ደግሞ ህገ መንግስቱን አንብበን እናቀዋለን። የኢትዮጵያን ህገ መንግስት እኔ አንብቤዋለሁ፣ እናቀዋለን። የግድያ ሞት ያስፈርዳል። እኛ ህገ መንግስት ውስጥ ገብተን እንዲህ ነው እያልን አይደለም። ነገር ግን ሊጠናበት በሚገባ ደረጃ ሄዶበት ይጠናልን ነው። ኋላው ከየት ነው የመጣው? ልጁ እንዴት ነው የገደለው? እናቱ መጀመሪያ የግድያ ጥቃት ለምንድን ነው ያደረሰበት? ይሄ ነገር ይጠናልን። ከኋላ ያሉ ሰዎች ይታሰሩልን። በልጁ ላይ ደግሞ የግድያ ሞት ይፈረድልን። ካልሆነ ግን ነገም እኛ እዚህ መተን ልጄ ነው እኔን የገደለኝ ብዬ መጮህ አንችልም። እኛ ሴቶች እንደዚህ ደረሰባቸው ብለን አንችልም። የ4 ዓመት ሴት ልጅ እየተደፈረች ነው ያለችው። ግን 30 ዓመት 10 ዓመት 12 ዓመት ተፈርዶበት ታስሮ በይግባኝ 8 ዓመት ታስሮ ነው እየወጣ ያለው። ይግባኝ ታውቃላችሁ፣ በአንድ ዓመት ውስጥ 4 ወር ይግባኝ አለ። ለምሳሌ አንድ ወንድ ልጅ 25 ጽኑ እስራት የሚፈረድበት ከሆነ በአራት ወር ሲባዛ በ25 ስንት ዓመት ይቀነስለታል? ወደ 18 ዓመት ምናምን ነው የሚሸጋሸገው። በዚህ ውስጥ ደግሞ ይግባኝ አለ፣ ምህረት አለ። በእንደዚህ አይነት ደግሞ እየተለቀቁ እነዚህ በጣም ጭንቅላታቸው ትክክል ያልሆኑ ሰዎች ወደ ማህበረሰቡ እየተቀላቀሉ ተመልሶ እኛ ላይ ጥቃት እያደረሱ ነው ያሉት። ተመልሶ እኛን እየገደሉ ነው ያሉት። ስለዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ የሴቶች መብት ካለ፣ የእውነት ለሴቶች የቆመ ህገ መንግስት ካለ አስ ኢንተርናሽናል ይሄ ነገር ሊሰራበት ይገባል። ይህ ልጅ የግድያ ሞት ካልተፈረደበት እኛን የገደለን የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ነው እንጂ ወንድ አይደለም ብዬ ነው እኔ እዚህ ጋር በሙሉ አፍ የማወራው። ምክንያቱም እየተናገርኩ ነው ያለሁት። መጀመሪያ የግድያ ሙከራ አድርጓል፣ ሁለተኛ ላይ ገሏል፣ ተውም ቆራርጧል፣ እቤት ውስጥ ቀብሮ ነው የሄደው። ስለዚህ ሌላው ደግሞ እዚህ ጋር 5 ሰው ከሙሉ መረጃ ጋር እዚህ ላይ እኔ እናትሽን ገድዬ ያሳይሻለሁ፣ ያንን ብር ወደ አካውንቴ እማታስተላልፊ ከሆነ እናትሽን እገላለሁ ብሎ እየዛተ ያለ ሰው አለ። ኢን ፐብሊክ እኔም ገድዬ ያሳያቸዋለሁ፣ ተቃጥሎ ያላየ ሰው አያቃጥልም ብሎ የጻፈ ወንድ ልጅ አለ። ከነሙሩ መረጃ ከነንቱኑ ስክሪንሾቱ አለ። እነዚህ ሰዎች ምንን ተገና አድርጎ ነው እገላለሁ ብሎ ዛቻ የሚያደርጉት? እስራትን ስለማይፈሩ ነው። መታሰር ለነሱ ብርቅ ስላልሆነ ነው። እዛ ተኝቶ መቃለብ ስለሚፈልጉ ነው። እንደዚህ አይነት መርዝ ማህበረሰቦች ከማህበረሰቡ ተነጥሎ የማይገደሉ ከሆነ ደግሞ ለሁላችንም ሪስክ ነው። በኔ ቤት የደረሰው ቤት ባንተ ቤት መምጣት አይቀርም። ስለዚህ ገና ያንተ ቤት እስኪመጣ አንጠብቅም ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ነገር ላይ ሁሉም አማርኛ ተናጋሪዎች እባካችሁን በመታምኑበት አምናት ይዛችኋለሁ። ለዚህች ልጅ ድምጽ ሁኑላት። እስከ አልጀዚራ ድረስ እስከ ቢቢሲ ድረስ መሄድ አለበት። በምትችሉት ቋንቋ ኦሮምኛ፣ አማርኛ፣ እንግሊዘኛ በሁሉም ቋንቋ ቪዲዮ ይሰራላትና ይሄ ነገር ጽኑ የሆነ እርምጃ እንዲወሰድበት ከወዲሁ ልጠይቀው እፈልጋለሁ። ያው ካጠፋኝ ደግሞ ያው የቋንቋ ጥረት ነው፣ ቅርታ ነምኒ ብራቲ ፉፋ dhugaadha. Lula waan dubbatte waan tikikkilii dubbatte ustaazonni keenya gurguddaas beektomni keenyas ituu baatanii xiqqoo ishii irraa nu dubbattanii bareedaadha. Sunumaafuu waan kun waan haadhaati. Waan haadhaatidha. Waan haadhaa waan ta'eef waan zimnu jechisiisu miti waan kun. Sinii galee miti. Waan zimnu jechisiisu miti. Gubaa haadhaa immoo warri haadhaan qabnes ni beektu, warri biyya ormaa keessa jirtanis mi'aa haadhaa ni beektu, hammam akka ulfaatu ni beektu. Kana dura nu kan beeknu ilmoon dhiiraa haadha jaallatti, ilmoon dhiiraa haadhaaf sassatti, haadhaaf waa qabattee galtii, oskattee kaddamatti kan jettu. Amma garuu haadhaas faraarra'u, haadha ajjeesuu dhufaa jira. Kanaga ulamoonni keenya gurguddaan waan ustaazonni keenya beektonni keenya gasin duran dubbannu beektotuma waammatuuf hidhas waamaa jirra. Ulamootuma waammatuuf si waamaa jira. Beekama ofii dura kaa'uuf sin kaa'aa jirra. Sanammoo insha Allah sagaleen keenya sin bira yoo dingata geefi malli mucaa kanaaf haqqiin haadha ishii gada haa ba'uufi dabalataan immoo ijoolleen biyya Arabaa keessa jiran haadha isaanii malee waan biraa waan itti gudunfatan hin qaban. Sanaafidha haadhatti waa ergatu. Haati garuu
nurra darbee miidhamni haadha keenya irra gahaa jira jechuudha. Kanaa booda gadi baatanii fala faluudha. Mala maluudha. Mala hin qabnu yoo ta'e immoo akkuma Lulaan jettee afaan Amaariffaanis afaan warra kaaniinis gadi baanee iyyanna. Kabajaadhaan dura sin kaawwannee kabajaan sin waammachaa jirra. Sin qabna jenneetu beekaa qabna. Ustaazota qabna jenneetudha. Beekaan keenya ustaazonni keenya gadi bahaa dubbadha. Kuni waa'ee haadhaati. Kanaafuu waa'ee haadhaa irratti immoo hin qalladamu hin beektu. Kanaafuu gadi bahaa irraa dubbadha. Kanumadhaan waan hin jedhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lulaye bifama anillee waan tokko waan qaaman argullee waan ijaan argu tokkollee dubbachuu barbaada. Sagaleen kee ni dhagama. Dhagama obboleettiin teena tun obboleettii ijoollee tana sadan walitti hammattee rabbiin jazaa isii dhaadee mana isii keessa jiranii naa galateeffadhaani ummu afnaani nama Dubaay keessaa nu qabnu alhamdulillah rabbil alamin nama sadii miti nama tokkoyyuu yeroo ammaa mana tokkotti walitti qabanii bira taa'uun nulfaata naa galateeffadhaani ummu afnaani isin martuu kunuuf naa godha naa galateeffadha. Hundi keessan ummu afnaani nu galateeffadha. Abshiraa sin faanan jira. Haati kun haadha kooti jettee uftee nu bira galtee alatuulii nu taqabbaltee jaras walitti nu fiddee mana ishiis akka jarri bu'anii walitti aara galfatan goote rabbi gaahumaa mana ishiin gashiini rabbi si hagammachiisu ijoollee kee irratti rabbi si hagammachiisu ilmoo itti gagammadu rabbi si haa waffaqu kanuman sin jedha. Amin amin wallahi duuti harmeetuni harme matiyyaa wanni garaagarumti qabu tokko hin jiru. Ijoollee tana namni qaaman kaleessa arge Lulaa'ee baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa rabbii makiinaa keessaa gadi bu'uu dadhabanii lafarra deemaa seenan. Biyya ormaati irratti immoo akkana kufuun biyya ormaati irratti immoo akkatti miidhamuun kuni hanga yoomiti. Ijoolleen biyya keessaa miidhaman abbaan yoo du'e haadhatu qaba. Haati yoo duute ollatu nama qaba. Biyya kana keessatti namni tokko nama qabuu hin danda'u. Amma kaleessa dhugaa rabbii yeroo jarri dhuftee tanaan karra kootirra dhaabbattu ol seenuu dadhabde. Ol seenuu namni tokko dandeettima qabaatee oluma seenetuyyuu waan tokko bar silaa odoo namni jiraate silaa biyya ofii jiraatanii nama booyee nama boochisee namarraa bootti sunuu nama baatutu jira. Biyya ormaa keessatti kan lafti illee akka dhagaa kan namni illee akka dhagaatti jabaatudha. Waan hunda caalaa micoon tun kan edallee dubbataa turteen irrattillee kan kaleessallee kan ammallee dubbataa jirtu mucaan kun naa haa qabamu gadi ba'u ammallee balaan biroo uumamuu waan hin oolleefi sagaleen kiyya kun har'aaf boru bichaa iyyamee boru fiftaan bichaa dubbatamee cal'isamuu odoo hin taane dubbiin tun nama guddoo bira naa geette miidiyaa gurguddaan naa dhaga'ee dhugaan haadhatii illee naa baate dhugaan teennallee nuu bahuu qabdi. Mucaan kun boruu nabsee teennatti illee deemuu danda'a. Jedhaa jirti. Mee isaan illee rabbiin jajjabinaa kennuufi an dhugaa rabbii waa hunda caalaa haadha duute caalaa jaraa jirtutu garaana nyaata. Ilmoon dhiiraa tokko kan mucaan obboleessi wajjin jiru kun dhaabii dadhabee daaqaa jira. Akka guddiititti jechuudha wallaahi. Innaa biyya ormaa keessatti akkatti nama kuffisuun kun immoo baay'ee kana nama miiti. Rabbiin immoo warra wal bira dhaabatu haa taasisu. Rabbiin immoo dhugaa haadhaa haa baasu. Waa hunda caalaa dhugaa haadhaa baasee nu haa agarsiisu inshaallah. Akkas isin jedha jabaadha. Rafii obboleettii keenya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundumti hawaasni namni asirra jirtan hundi keessanuu galatoomi Ummu Afnaan kan obboleettiin kun obboleettii kootii jettee obbolaa kana ofitti nuu qabdee gaddi kun gadda kootii jettee jazaakee rabbiin jannatal firdawsii siifaa kan falu